Hawaasummaan tokkummaa keessatti uummata Oromootiif fakkeenya ture. Bu'uura diinagdee haa taatu, siyaasaa haa taatu, hawaasummaan mata duree waa hundaa ture, fakkeenya ture. Hawaasa keessaa bahe san dagatee gadi deebi'ee, namni hundi gosa ifii jaalata, namni hundi gosa irraa dhalate qaba, gosti hundi kabajaa qaba. Arra as garagalee gosonaa lakkaawwatee gosaan as gubbaa wal arrabsa. Hawaasni isaa ammoo waan gurguratu, diinagdee, madda galii diinagdee isaati afaanii qabamee, waan nyaatuu fi waan dhugu dhabee, ka barsiifatu barsiifata dadhabee, ka daldalatu daldalata dadhabee, ka waa bitatu waan wayii bitatuu fi akka itti bitatullee wallaalee ol galee mana keessa taa'aa jiru. Sheekkan gandarra, sheekkan gartee uu nu yaa ummata keenya jedhee dubbataa jiru. Lakkii, jimaan haraami jaa, kaan jimaa irratti haraamessaa. Yoo ulamaa'iidha hundi Harargee dhufee barate duuba. Gaafa achi dhufee baratu, gaafa achi dhufee barsiifatu, madda galii gartee jimaa saniitiin barachuu ture, Qur'aana, kitaaba bitachuu ture. Irraa nyaatee, irraa dhugee, irraa baratee, gaafa gartee irraa biraa deeme arra haraamummaan itti gabbaa jechuudha. Gaafa nyaatu, gaafa dhugu san, gaafa darasummaa taa'ee akkasii nyaatee dhugee, irraa uffatee, irraa gartee jireenya jiraachaa ture, kitaaba itti bitachaa ture, dhaabbata garaagaraa gisee isaan itti dhufan itti gargaaraa ture, haraamii miti. Arra ammoo jimaan haraami. Keenya kasilaa nuuf dubbata, nu dhagaha je'ee namni as gartee isaan eeggatu gad deebi'ee waan biraa lakkaawwata TikTok gubbaa taa'ee. Yaa jara keenya, uummanni keenya TikTokiin hin ijaaramu, TikTokiin illee hin diigamu. Bilaashuma hammeenya wal fuusisaa jirtan. Nama biraa sila kutaa biraa duratti illee if xiqqeessaa jirtan, dhugaan isinitti hima. Beekumsi keessa yoo kana ta'e, bismillaahi kolkoloo yaafe wallaalaa isinirra wayya wallaahi. Wallahi wallaalaa isinirra wayya akkana yoo taate beekumsi keessan. Biyya guddoo jiraachuun keessan, biyya garaagaraa jiraachuun keessan yoo akkana isin godhu taate, kolkoloo. Wallaalaa irra wayya isin beekumsa akkasii keessanii kana gubbaarra jechuudha. Namni osoo hawaasni fi beela'u, osoo hawaasni fi rakkatu, osoo hawaasni fi diinagdee harkaa qabu gurguratu wallaalu jiru, gaddeebi'ee akkamii wal xiqqeessa as gubbaarra dhufee. Kanummaan hawaasa kana keessaa bahe yoo hawaasa isaa hanga ta'ee beeka. Hawaasa isaa akka inni keessa jiru beeka. Hawaasa kiyya maaltu fayyada? Yoo maal dubbadheen hawaasa kiyya kana fayyaduu danda'allee yaaduun bareedaadha, obboleeyyan kiyya, gisee takka takka. Maaltu hawaasa kiyya kana fayyada? Yoo maal dubbadhee hawaasaa fi yaade jecha, tokkummaa hawaasaatiin jaaladha jecha, hawaasa ammoo akka inni diigamu godhuun faayidaa maal nu qaba? Qaba jara keenya. Waluma sossobuu. Kasilaa nuti nu keessatti qabsoo baree, nu keessatti oromummaa baree, nu keessatti gartee mala jiruu fi jireenyaa bareelleetu har'aan tana jimaan haraami nuun jaafaa murteetti nu dura taa'ee rabbi sodaadhadhaati. Farshoo fi zinaan ammoo isaan biratti haraamii miti. Hangas takka hin balaaleffatan. Kanaaf namni, obboleeyyan kiyya, namni qalbii gaarii qabdan as gubbarra teessanii namaa wajjin gosummaa lakkaa'uu dhiisaadhaati hawaasa keessan qabeela keessa jiru sanii dirmadhaa. Har'a koottaa uummata keenya bira dhaabbannaa yoo jee hawaasni gabbee, hawaasni keenya tokkummaadhaan keessa dhaabbatu ni jira. Maaliif garaa wal madeessaa jirtarree? Isinuma kana silaa har'aan tana kan gartee uummata keenya kana qabeelee kanaa beela isaa irraa baraaru ka sagalee ta'uullee danda'u isin kana. Isin ammoo wal nyaachaa jirtan, as gubbarratti wal xiqqeessaa jirtan, faayidaa takka hin dhuftu akkanatti, obboleeyyan keenya. Dhaabbadhaa if ilaalaa. Waa uummata keenya fayyadu hojjetaa jirra moo waan uummata keenya gartee miidhuu hojjetaa jirra? Maaliin dubbachaa jira? Wanni naan dubbadhu kun uummata keenya ni miidha moo ni fayyadaa waan jirullee itti yaada. Hawaasni keenya, uummanni Harargeedha beelarra jira. Kutaan biraatillee Harargeen oolmaan isii kanaa miti, obboleeyyan keenya. Oolmaan uummanni Harargeedha Oromoodhaaf oole kanaa miti. Gaafa uummanni keenya beele, gaafa uummanni keenya rakkate, gaafa uummanni keenya dheebodhe, wajji dheebodhaa, wajji rakkadhaa. Akkuma nuti si wajji rakkannu si wajji dheebonnutti. Akkuma ajandaa biraa xixiqqaadhaa huu gartee ija baaftanii irratti dubbattanitti, uummanni keenya yeroo ammaan tana uummanni Harargeedha beela hamaa keessa jira, dhugaan isinitti himaa. Sheekkan keenya bo'aa jiran, irraa dubbataa jiran, nama jalaa dubbatu dhabne hanga dorsifamuu keessa dhufan jechuudha. Kanaafuu uummanni, ijoolleen teenya, ilmaan Oromoo, ilmaan gartee sabaan tokko taane kan kutaan gargar taane, dhimmi jimaa Harargeedha. Dhimmi wanni irraa dhimma jimaa osoo hin taane madda galii jimaa, madda galii uummata keenyaatu achirra rarra'a. Uummanni keenya beelaa saaxilamaa jira, rakkoo hamaa keessa jira, uummata keenya sagalee taha. Isinillee gartee warri dhalootaan hundeedhaan achi taatan, obboleeyyan kiyya, yeroo ammaan kanatti maaltu nu barbaachisaa? Maaltu nu barbaachisa? Hawaasa keenya san waan nuti amma asirra haasofnu kun hawaasa fayyaddi moo hawaasa keenya miiti? Tokkummaa keenya jabeessite moo tokkummaa keenya jaartii waan jiru tokko? Duraan dhalootaan tokko taane har'aan tana waliin lakkaa waan duraan haaroo finnee waliin lakkaawwannu hin qabnu, waan haaroo finnee walitti himnu hin qabnu, waan haaroo finnee walitti himnu hin qabnu. Namuu bakka irraa dhalatee fi hidda irraa dhalate ni beeka. San walii kabajnee jaalalaaf tokkummaa wajjin jiraachuu qofa. Wanni biraa takka illee hin jiru. Wanni itti wal dhiibnu, wasan itti wal dhiibnu tokko illee hin jiru. Ati ilma Qafrooti, ati ilma gartee Hubbannaati, ati ilma Ituuti. Ummati tokko nu hundinuu ilmaan Bareentuutu deemnee. Ilma tokkicha beekuu fi lamaan beekullee irruma duuluudha wanni isin beektan takka kanuma xiqqeessuu. Rabbii ja'a, waan akkanaa kana dhiisaa. Nuti afaan keessanis naamusa haa qabaatu, harki keessan naamusa haa qabaatu, waan barreessanii fi waan dubbatanillee addaan beekaa, walirratti hin duulinaa, walin xiqqeessinaa. Ummanni keessan beela jira, hawaasni keenya rakkoo keessa jira.